بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya daawwattoota daawwii qofaa miti, barattoota hiikaa Qur'aanaa, arra insha Allahu ta'ala hiikaan Qur'aanaa kagama dhumaarraa eegalle barnoota sadaffaati. Suuraa Humazaarraa eegalla insha Allahu ta'ala. Akka kana nu qare Ramadaan. Barakallahu fiik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة. Gaarii. Akkana suuraan irra jirru sun irraa suuraa 104ti. Suuraa Quraanaa irraa maqaan isiidha Suuratul Humaza jedhaniini. Suuraa hama namaa himtu jechuu, warra nama hamatoo galata isaanii himtu. Isiin suuraa Makkatti buute, aayanni isiidhaatiis 9. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Akkana jedha goytaan duuba: waylun likulli humazatin lumazaa jeem. Waylun jechaan jabaan qixaaxaa tahaadha. Eenyuuf jabaan qixaaxaa tahaadha jee? Likulli jechaan cufa, humazatin cufa nama hamatuutiifi je, cufa nama hamatuutiif jabaan qixaaxaa tahaadha je. Lumazatin, lumazatin jechaan kanyaara nama butuufiifi je, cufa nama gartee gaa nama hamatu dalagaadhaan. Lumazatin kanyaara namatti butuu heddummaatuufis akkana cufa nama hamatu, ammas cufa gartee gaa nama nyaara namatti butuu heddummaatu, ka xiqqoo nama butumaa keessa hin jiru hin jeen. Hedduu warra akkanaa jira, kanuma dalagaan isaanii gartee gaa nama eegeysaa oolu, ka gartee gaa ijaan haa taatu, harkaan haa taatu, dalagaa adda addaatiin dalagaan isaanii kanumaatu jira jechuudha, kanuma namarraa kobluu fedhu. Tanaafuu ka kana jechu waylun jechaani jabaan qixaaxaa tahaadha je Rabbiin. Likulli jechaani cufa namaa, likulli humazatin cufa nama hamatuutiifi dalagaadhaan kakkanaati jee warra nama ciru. Lumazatin jechaani ka nyaara nama butuu jemmaasiisi, cufa gartee gaa nama nyaara nama butuuti kudachi utaalee ka nama eeybeysuutiif jechu ni taate. Gaa namni gariin eeybi beekaa, nama eeybeysu ka akkam hogguu abalu kakkanaati, maariyyoon kakkanaati jedhee. Humazaa fi lumazaa waan tokko moo waan addaati hogguu jennu, lamaan Islaamaa gurguddoon akka Sheekh Ibn Uthaymin kun faan rahimahullahu ta'ala tafsiira ulamaa'ii salafaa quba qabaachuu qabna. Duuba akkasitti hoggoon irraa dubbatu, gariin ulamaa isaan cuftinuu tokko jedhan. Asitti nuti qaayidaa yookiin heerri namaa kennuu qabnu yookiin bu'uurri irra deemnu, lumazaa fi humazaan tokko. Fakkiidhaaf ammoo hogguu gartee egaa akka ulamaa'iin gariin jaansanii cufti namoo nama gartee egaa hamatu yogguu ka jennu taat, lakki, qaayidaa nuti hiikaa Quraanaatii fi bakka adda addaa hunda keessatti irra deemuu qabnu maali yoo jenne, jechi lama hoggaadha dhufee maanaan isaanii tokko jan, lakki, maanaan isaanii adda adda jechuudhaatu irra caalaadha jechuu bakka dhufetti. Maaliif? Maanaan tokko jechuurra maanaan adda adda kuma labdiin addaatti jechuu kanaaf sirri. Kanaafuu kana jeem waylun jechaan jabaan qixaaxaa tahaadha likulli humazatin lumazaa, cufa nama hedduu nama hamatuutiifi jeem. Lumazaa jechaan hedduu nyaara nama butuutiifi je, nama gartee gaa nyaara faadhaan nama tuqu jecha bara. Kanaafuu wanni wal dhaban humazaa jechuun dalagaadhaani jedha. Lumazaa jechuun dalagaanii miti, gartee gaa nyaaruma faa. Takkaa gartee arrabuma faa nama butaa ja'an jechu akka kanaatu caalaadha. Gariin ulamaa'iidhaa akka Ibnu Kasiir kun faan faallaa kanaa godhan. Humazaa jechuun nama gartee arraba faadhaan jechuun zaahiraanii miti. Akkana jechuun ija faa namatti butu. Lumazaa jechuun ka dalagaadhaan nama hamatu jechuun dalagaadhaan hamtuu namaa himaa ooluu yookiin nama eeybeysaa ooluu jedhan. Kanaafuu aayanni kun lamaan heddummina kennan jechuudha. Isaan lachuutuu gartee egaa nama hedduu nama hamatu, nama hedduu nama xiqqeessu yookiin nama eeybeysu, eeybi beeysus akka kana akka tuulaan keenya iyyuu sanii hafizahullahu ta'ala ka nyaara namatti butuu heddummaatu jedha. Lumazaa jechuun akka kanatti dabeekuu qabna. Akkana jedhuuba Rabbiin saniif tahaadha je namni gariin adalagumaafuu kana qaba jechuudha bara. Walaa tuxii kulla hallaafin maal je Rabbiin Quraanaa bakka kulla hallaafin mahiin hammaazin asiifin deema hammaazin jala nama hedduu nama gartee hamatuu heddummaatu jechuu. Waan kana odoo nu dheessitees bareedaadha. Akkasitti gartee egaa hammaaziin akka juusan nama gartee gadi nama dalagumaaf kakara qabu ka Rabbiin bakka biraa keessa jeessanii. Akka kana duuba Rabbiin akkana jee alladii jechaan namni sunuu jamaa ka wali qabe duuba maalan horii hedduu ka wali qabe jee waaddatahu jechaan keessa lakkaawee nama horii hedduu wali qabee horii lakkaa'uu jee ka gartee egaa karaa Rabbii keessatti illee irraan kennine jechuudha. الذي نمني سنو جماعة جتاني خولي كبي مالا جتاني وري خولي كبي أكنا صندوق خيسة وري ولي قورا وعدده جتاني خيسة لكاو ندن دي سكر جتشو وري ولي كبي صندوق خيسة خيسة لكاو غنما في قلقلة yeroo cufatti deemeetuma itti hidha'uullee baatu akka Sheekh Ibn Usaymiin baanu sanduuquma baneen laala kasilaattiin idaanee huu beeku hedduu duniyatti heewwasamuudhaaf jecha sanduuquma banee laala jechuudha bara. Akka kana addadahu jechuun akka kana takkaaba addadahu jechaani keessa qopheessee ol kaayate waan nama dhufuuf jecha ol kaayate jee waan nama dhufuuf jecha jibalaa gartee kan nama dhuftu abaarfaan na dhufa waan adda addaa na dhufa jee akka kana jechuudha. Duuba warra akkanaa kanaafis azaabaatu jira akka gartee zakaallee irraa hin baafne akka Rabbi irraa hin kennine kana jechuudha. Addadahu jechuun kunaanuu galu. الذين من سن جماعة خولك بمالا هري خولك بدنيا تنا خولك بهم وعدده جتاني خيس لكاو غنما في غلغلا صندوق ما بني لالا achi deemee ol deebu sanduuquma banee ilaala ittillee ida'uus ida'uu baatus hedduu duniyatti eewasamuudha jecha akka kana ammoo gaafa wa'addadahu jechuun isa ka ol kaayate gartee gaa lakkaawee qopheessee ka ol kaayate waan nama dhufuuf jecha lihawaadisi dahr takka linawaa'ibi dahri akka jan gartee hamtuu nama dhuftuuf jecha ka ol kaayate saniifis azaaba jira oguu jenne lakkoofsi kun akkana jechuudha. Lakkoofsi taraa takka sanduuquma guureetichumaa kan sadaqaa irraan kennine kan akka Rabbi irraan eeyne akka gartee egaa namni keessaa qabus irraan eeyne kalakkaawaa oolu tokko kana jechuudha. Duniyatti hawwasamee maanaan waddadahu jechuudha. Takka ammoo ol kaayate oguu jenne balaa nama dhuftuuf takka gartee abaarfaan na dhufa jee ol kaayatu taates yoo haqa Rabbi irraa baasuu baate akka isa seenaa jaala. Yommuu haqa Rabbi irraa baasee gartee irraa eeggatee dhugaadhaan waan nama dhufu takkaaf jecha ol kaayatu taate suni rakkina hin qabu jecha akka Sheekh Ibn Usaymiin baanu hiikkaa gartee gaa laafaadha jechuu kana jechuun gaafa sana. Akkana jedhuuba Rabbiin nama saniif kanaatu jiraafi je jabaa qixaaxaa yookiin qixaaxa jabaadhaa jiraafi je warra duniyuma qofatti heewwasamee ganamaa fi galgala sa'aa cufa gartee gaa duniyumarraa dubbatu kanuma sanduuquma keessatti waa guuree duniyuma akka xiqqatti irraa galuu jiraatu kana akkasitti taanuma gara galchaa ka oolu jecha akka Rabbii karraan eeyne. Akkana duuba yaasabu jechaani kasee'u namni suni takkaa ka herregu annamaa lahu jechaan horiinsaa ka wali qabe suni akhladahu jechaan isa zalaalan godhaa ka herregu jee takkaa kasee'u horiinsaa sun zalaalan isa godhaa akkana takkaa duniyaa tanarratti isa waarsa jechuu kasee'u jee kakkana yaadu jechaadha bara. Duniyaa hanga xiqqaa kana duniyaan gaaddisa jetti Oromoon ni beeyti. Gaaddifni ganama yoo jiraate galgala hin jiru jecha, bakka galgalaa san ganamaa san hin jiru. Akkana kayaadu jee akhladahu jechuun maal tursiisu? Faaruu isaati tursiisa, takkaa'uu umri na dheereysa jechuu kaseehu. Duniyaa tanaatu gartee gaa kabajaa guddoo qaba je'ee warra akkanaa kana haqa Rabbii kan eegganneef qixaaxa jabaa jiraaf je Rabbiin. Kallaa jee duuba Rabbiin, kallaa jechaa ni dhoorkamu, haa dhoorkamu jee akkana. Kallaa hiikkaa lamaanii ku qabna, lachuutu hiikkaan bareedaadha. Ulamaa islaamaa biratti akkuma baranne kitaabni ulamaa sunnaadhaa cufti qabutti kana. Kallaa jechaa ni dhoorkamu, haa dhoorkamu jee akkana jechuudha. Harfii dhoorkaadhaa jeniin ta'uu hin dhoorkan. Afaan Arabaa keessatti harfu rad'i wa zajrin hin jeniini, harfii dhoorkaadhaati jecha. Waan wahin dhoorkani. Dhoorkamu, haa dhoorkamu. Duniyaa walitti qabee dunima qofa naannessaa oolu kanarraa ilmi namaa dhoorkamu, haa dhoorkamu akka kana jechuudha. Waan Rabbi karraan eeyne, haga Rabbi karraan kennine takkana. Takkaa kallaa jechaani dhugaadhaan jechaadha, haqqan jechuu taha. Kallaa jechaani dhugumaan layunbadanna jechaani wallaahi kan darbamuuf je namni suni fil huxamati jechaani ibidda nama caccabsitu keessatti kan darbamuuf je. Hutamaa Rabbiitu himeehuyi caccabsituu keessatti kan gartee darbamuuf. Maaltu darbama? Inni ni darbama, horii isaatii ni darbama. Akka Sheekh Ibnu Useymiin baanu duniyaan isaatiis isumaan wajjiini bu'aa kan qabdu. Duuba akkana jee kan darbamuuf je fil huxamati jechaani caccabsituu keessatti kan darbamuuf kana Rabbiin nuuf hime. Wamaa adraaka jechaani maaltu si beeksise yaa Muhammadu? Takkaa yaalma namaa beeytaa jee? Mal hutamaa caccabsituu waan taate beeytaa? Ta nama dhukkeessitu beeytaa? Duuba asitti maatiisi bu'aan guddaan, bu'aa yookiin yoo faayidaa guddoon irraa dubbachuu qabnu tan wilii Quraana namni gartee gaa kitaaba Rabbii hiiku beekuu qabu, asitti Quraana keessatti wilumaa'u bu'uura tokkoon nu lafa kaaya jechuudha. Ulamaan islaamaa lafa keessatti maaltu jira? Quraana keessatti wamaa yudriikaa fi wamaa adraakaadhaan dhufa kana jechuudha. Bar kun nawiin beeka jee, kun fuulin fiili mudaari'a, kun maadiya haa galtuu fi maatii miti. Akkasuma akkana wamaa adraaka gaafa jee nawiin qaree ja abootti dhiisimee garaate jabaadhu ka itti dhiisi jechuun akkami? Ati nama akkanaatii miti, nama fooyyeetii miti ati. Duuba kana malee namni dhiira taha? Waleessanii fashaa waleessi nadara, namni nawiin beekne isa maaluma taraa jechaan turre nuti Oromiyaa keessatti. Waleessanii fashaa waleessi nadara, namni nawiin beekne isa maaluma taraa. Duuba wanni jennu asitti wamaa adraakaa fi wamaa yudriikaan Quraana keessatti hogguu dhufe iddaan nu haa galu. Cufa waan wamaa adraaka jechuudha, duuba Rabbiin Nabi Muhammad ni beeksise jechuudha. Wamaa adraaka jee samaadiidhaan dhufe kana waan cufa akkanatti jechuun dhufe cufaa wiimeetiifi jira Rabbiin Nabi Muhammadiif. Ammoo wamaa yudriika jechuu maaltu si beeksise? Fiilii mudaariyaan akkana fiduu kana tokkollee hin himneeyu. Hay, wanni Nabi Muhammadiin hifuun Rabbiin hin himin ni jiraa? Takka hin himneef. Dubbii kana keessa keessaa fuute moo abbaa Abdallaa ahboon irraa gattaa'e? Duuba nuti barra ulamaa salafaa irraa malee hin foonu dhageessee boo afaan Oromoodhaa sheekan keenya kabajamtoota sanirra baranne, kakka tuulaadhaa, kakka wasakkana faa, hafizahumullahu ta'ala, kakka sheeka keenya Shee Muhammad Zabuur kana faadha. Maaliif jecha nuti dhageesse itti ilmeen laffaatitti haajamti. Duuba asitti gartee gaa hay akkana wal dhaba qabaayii barbaadiin affiti ati bakka wamaa yudriika jechuun itti hiikamee dhufe waan kana. Duuba dhageeffadhu. Qaala alfarraa'u kuni sheeka naawiitii beeka gaa, nama fooyyesitti hin fakkaatin. Kitaaba ummata islaamaa ka hiikaniin keessa ka cufa jiru kun akki jecha guddaan kun: kullu maa fi lqur'aani min qawlihi ta'aalaa, cufti wanni Qur'aana keessa, wanni Qur'aana keessatti jecha Rabbi olaan irraa ka ta'e wamaa adraaka faqad adraahu wa aalamahu. Cufa waan akkana qaa'idaadhaa fudhadhaa yookiin bu'uura irra deemtanii cufa waan Rabbiin gartee gaa wamaa adraaka maaltu si beeksise jee kana fide kana Rabbiin Nabi Muhammad beeksiseeti jira, chumaan boodatti hiikeefii jechuudha. Wamaa kaana min qawlihi waan ta'e jecha Rabbii olaanee irraa wamaa yudriika kaje immoo falam yudrihu isan beeksifne jechuu hin himneef Rabbiin. Waan wilee dhufaa jiruutiin himneeti jechuudha. Maddi dubbii tanaa maali yoo jedhan, الجامع لأحكام القرآن للقرطبي، kitaaba akkana jedhamu ka Qurxubiidha san keessatti jechuudha bar, fuula yani juuzii 20 keessatti dubbatee jira jechuudha. Fuula 100 fi la fuula 18 keessatti. Duuba kanaafuu nuti wanni beekuu qabnu maan booda وما أدراك jechuun bakka dhufetti hiikamuuf jira, gara boodatti asii galu. وما يدريك ni hiikamne jechuudha. Quraanan fassara jii duubatti asii kitaaba Rabbii gartee gaa waan biraa godhi. Duuba akkana jee duuba Rabbiin ayyee وما أدراك jechaani maaltu si beeksise yaa Muhammadu? ما الحطمة jechaan hutamaa wanni jamu kana maaltu si beeksise jee, caccabsituu jamtu tana maaltu si beeksise sabeeytaa jennaan نار الله الموقدة kulolanni ibse isiin jechuu asitti. Waasirraa gatame kaasan sadaa jansanii bara duuba هي نار الله isiin ibidda gooytaatii jee, الموقدة jechaani qabsiifamtuu kataate, ibidda Rabbii qabsiisee lafaa qabu. Akka warri bidaadhaa jiru miti, booduma argamsiisuu ta'a malee ibiddaa fi gartee gaa jannaniin lafan jira warra jiru. Kana bakkuma biraatiin dhaqe jennaan kitaaba Rabbii himuudhaaf gartee gaa akkana jechuun asii karaarra hin jirtu, qabsiifamtuu kataate jechuudha. Ibidda qopheeffamte maahuu lafa jirtu. Maaliif Rabbiin ibidda isaati jee? Isaatu ittiin nama guba jechuu Rabbiin. لا يعذب بالنار إلا رب النار. Abbaa ibiddaa malee namni gartee gaa ibiddaan nama har'a ka gubaa oolan kunoo je, ka ibiddaan gubaa oolan kun kan affeelan kunoo ati hinduman harkini jee yaaboo. Du'aa isaanii kunoo muka meeqa gaaraa jiranii kanii keessa kaanii kan miilli kan dirree tattaa'u kan kana ibiddatti kaayanii kaachi deemanii ifirraa guban. Orma Rabbitti amanee miti bar. إنا لله وإنا إليه راجعون. San bira kutee duuba maaliif akkana jedha? Waan haqa godhatan takka akka Sheekh Ibn Usaymin baanu نار الله wanni jiru ibidda Rabbii kan inni gartee gaa warra haqa godhateen gubu sani jechuudha bar. Sani jechuu bar, ibiddi gaaf garii taaqaatu jira, taaqan ta'iniitu jira, amma walitti qabanii nama kana ibidda naqan. Akkasitti meeqaatami egaa diinni hundi ibidda keessa gubaa jiru. Tunis haraami ta Rabbii sun gartee ta haqaati, tanaaf ibidda Rabbii qabsiifamtuu kataate jee. التي jechaan ibiddi sunu Rabbiin nu ibseeti تطلع jechaani ta mul'attu takkaabu oowni si oowwisiidhaa kagayu على الأفئدة jechaani onnee namaa irratti kagayu jee. Akkana jennaan gariin salafa saaliyaa ulamaa'iin hundura dabrite akka Saabit Ilbunaanii jedhanii akkanaa kun faan hedduudha booya ayata kana ogguudha arke gartee bakka sanatti التي تطلع على الأفئدة jennaan ibidda oowwisiidhaa onnee nama gayu san ogguu jechuu kan bakka tan ogguu qara'e akka Ilmi Kasiir baanu رحمه الله تعالى hedduudha booya jechuudha. Yaa Rabbi irraa nagaa nu godhi jechuudha. Akkana duuba ibiddi sun ibidda sanaa je, ibidda Rabbii sanii duuba akkana ibidda sanii je إنها jechaanii ibiddi suni عليهم jechaanii warra ibiddaa irratti, warra ibiddaa san irratti موصدة jechaanii qollofamtuudha je, takka موصدة jechaanii hagoogamtuudha. Maal gaafatta akka Sheekh Ibn Usaymiin baanu? Mee arra gartee nama mana keessa gubate hoggaadha jedhan, ibidda mana keessatti nama meeqa gartee ibiddatti guuranii yani itti wal qabanii meeqaatam gartee gaa diinni gartee gaa namaan dhiinne kanamaa gartee gaa suukannoyne muslimtoota bakka meeqatti kana godhaa jira. Mee arra gaafa namaa hangam takka rifatan jechuu. Ilmi namaa Quraana qaraanee kanuma dhiisuudhaa miti, ilmi namaa ittiin gorfamuu qaba. Arra haalaa nutanuma duniyaa tana yoo nama mana keessa wal qabanii waan hunda wal qabanii gartee ijoolleedhaa fi akka Sheekh Musaymiin makiinaa bareedu san hunda hangam takka namni rifata jedhe. Duuba suni gaafa saniis akkanaa jee warra san irratti إنها jechaan ibiddi suni عليهم isaan irratti موصدة jechaan hagoogaytu, hagoogamtuudha je, takkaa'uu hagoogamtu yookiin qollofamtuudha. Isaanin marsitis jennu numa dandeenya. Akkana isaan irratti hagoogamtuudha je yookiin qollofamtuudha. في عمد ممددة je akkana في عمد jechaan yeroo dheeraa ممددة في عمد ممددة yeroo dheeraa keessatti amanni yeroon isaa fassaraniin ulamaa'in islaamaa yeroo hangana hin qabne san keessatti, yeroo dheeraa keessatti je akka kana. Takka ammoo في عمد jechuun utubaa yookiin gaagura. Mumaddada jechuun diriirfamtuu taate san keessatti. Ka gamaa gamana jechuun gamaa gamana waan adda addaa naqanii gamaa gamana namni irraa sossoo'uu hin dandeenye san keessatti gubaman jechuudha. Akka kana yookiin yeroo dheeraa keessatti jennus dandeenya. Ogguu taan ammoo gaagura yookiin utubaa diriirfamtuu taate irratti. Du Sheekh Ibn Usaymiin faan kana jabeessa, afaan Oromootti akkasuma beeyna cufaahu. Duuba akkana san keessatti jechuudha bar gamaa gamanaan loohin adda addaa naqamtee garte utubaa ilmi namaa baqateellee keessaa garatti bahu hin jirre jechuudha. Gariin namaa waan laaftuu seeheeti. Tokko gaaf tokko biyya teenya Qobboodhatti, Oromiyaa keessatti, gaaf tokko magaalaa Qobbootti kije nama iida akka kana laaleetuma guyyaan qiyaamaa suniif gaawee ka qimaa qabu je. Namni kun warra akkana hedduudha. Ee, sun namni gaawaa qimaa hin qabu gaa nama cufa Rabbiin bakka takka wali qabaa jennaan andiisi jechuma keessatti hin badee asiin na barbaadan, achiin kutee achiin hulluuqee jalaa bahaa yaa ofitti taphatee yaa gurbaa Qobboo akkasitti. Duuba tokkos gaaf tokko sheeka keenya Shee Aliyyii Goroo achuu biratti nuu baratu boshoqaa biyya teenyaaf akka dhaabbatu kana keessa deema. Fayyaan qabu bara. Aboo, isa deemta amma jennaani. Aboo, qaalicha tokkootu bakkaan galu sanin na bare, kanaan boshoqa keessa duraa dhokatu deema jedhe. Malaakicha nama fuudhu san jalaa baduu deema barakasaati. Amirkaa dhayxuu gartee gaa isaa warra Amirkaatu nu bira jira. Amirkaa dhayxuu ban nama gariitutti amane biyya faranjii tana si galee. Amirkaa jaana aboo meeqaatamiif gubatti hin jiru aboo, nasalullah salaama. Duuba Amirkaa dhayxuu Obaamaa biraan dhaqaa hujaa bar. Yaa boo, nuti Obaamaa si beektu kana humatti hin seenu si galee. Duuba bakka feete dhaqi, du'a tana jalaa bahuun jiraattu yalma namaa. Duuba ammuma yeroodhaan dalagadhu siin jenna. Hayyee, akka kana. Hayyee, fachaanu nuu dubbisi. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Gaarii, suuraan ammatti seenuu deemnu sun hiikkaasiidhaatti suuraa 103ti. Maqaan siidhaa Suuratul Asrii jedhaniin. Isiinis Makkatti buute. Aayanni siidhaa 3 huma. Akkanaa wajjin suuraa guddoodha jechuudha. Akkanuma wajjin xiqqeenyuma sii kanaa wajjin. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Akkana jedhuuba Rabbiin kakatee, والعصر, yeroo boodaatiin kakadhee jaa. والعصر jechaan yeroo boodaa kan Muhammad ergame kanaan kakadhe. Rabbiin waan fedhen kakata. Ammoo kakuun Rabbii kakuu jabaadha beeka. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. Edaa wanni Rabbiin itti kakatu tuni waan guddoo takka akeekkadhu laaftu sitti fakkaati yaalma namaa. والعصر jechaan yeroo boodaatiin kakadhee jaa. Gizeen beeka yaa woosum teenyaan yeroo boodaatiin kakadhee jee Rabbiin. Takkaa'uu salaata asriitiin kakadhee ka ulamaan islaamaa jettu kanaaf innuma malaayii jee. Akkan takkaa yeroo zuuriin boodaatiin kakadhee. Sadeenuma kanaa jiraa bar hiikkaarra kanarraa kamtu jaba guutaan yerumaan fassaruu san garte ka Sheekh Ibn Usaymiin faan juusanii akka kana. والعصر jechaan yeroo boodaatiin kakadhee. Yeroo keessatti garte yeroon kakatuu kana isa keessa wanni adda addaa dhufti. Akkana yeruma keessa dhufti, yeruma irra dhiisuu kana. Yeroo boodaatiin kakadhe. والعصر, yeroo boodaatiin kakadhe yookiin yeroon kakadhe. إن الإنسان jechaan ilmi namaa takka إن الإنسان cufti ilma namaatii, cufti ilma namaatii. Eessarraa cufa kana fudhatta? Kollachi irraa baanee jira boo si galee. Eessa yaa duuba eessaa baatan jennaan qaadiin Yaman duuba Amraanii jedhani تخرجنا من الجامع ججان وأنتم تخرجتم من الجامعة وليس الذكر كالأنثى ججان. يقول دوبا eessaa baate sheekaati bakka takirra kollajjiin asirraa baate jennaani ani lama sidumaa hin beeka kiyya sun kormaadha. Ha, isin bakka gartee jaami'aa janii ta'i mataarraa qabdu sadhaltuu sanii baatanii kormaa fi dhalaa wayi tokko jedhan. Duuba haasii galu achi bar bakka irraa baadesanii jira. Akkana jee duuba إن الإنسان cufti ilma namaatii jan. Isii tanaatu al jechuma tanaatu waa cufa qabata jechu. Yesiyyaa jedhanii yoo bakka tana kullii buusanii taate jechuudha. Akka kana. Inna insaana cufti ilma namaatu akkana cufti ilma namaatu lafee khusrii jechaan hongoo keessatti jira jee cufti ilma namaa cufti ilma namaatu hongoo keessatti jira jee takkaahu irrina keessatti jira. Wilii khasaaraa jechuun maal yogguu siin jan akkana hongoodha namni gartee hongawe jan Oromoon ni beeyti irrina ammaas irrina qaba. Cufti ilma namaa moo خسارة ولا دي ملك شيخ سعدين جيساني رحمه الله تعالى خسارة قدو في تكو قبضي خا تنا نمون من بيخو خسرتي قوتمتو خسارة خيسا جرو خيبي دسين جرا خون امو غاري خرم دلقو جرو غرتي غا غاري هدو ميفتو ربي بود خشينا وتاو جرا جلتو إن الإنسان ججان جبت المناماتو أسيت ابن عباس كافر قو خجيمي قرطبين أبو جيو آمي دچوكا قبطا إن الإنسان ججان جبت المنامات لفي خسر ججان يونكو خيسة تجراجم أكسم أما سرنا خيسة تجرا قوتو رامتي وانفين قوتني تجراجم مالي سلوك قوتنا جبت المنامات هونكو خيسة جرا المؤمنات كافرين اسمه أكنا هونكو خيسة جرا درشنا في تجي هنگل ما ديفتين ديمني فويل للمصلين جنان سنة لا من جنة دوبا كان جي كيف المنا ما هم جنة كابر قلتين قبت يسنو غاري هونغو والتبا ملي خسارة قدو دافي خسارة تقودا جرا جيتشو أيام خنما ومالين الرابان إرنا خنا الرمالين قوتني أكنا هونغو سنمالين الراباني ربي نمي جبت هونغو كيس جرا نما وآخر قبو ملي بيف أفرنا ما قبو ملي مؤمنا ما جت جدرا سني سچمتو خسارة بودا ملا چوٹے جان نمو ہنگ کرتے گا تھلی سو میں سن بودا چپے ہوتا جننی پر درجہ میں کا قبدی متی گافا جو ہو جرا جراتے ہاں جارتی سے خون ہو کرتے گا شانتا گرتے کشیا سیمبانو تھی متا خاویا گوتے جیبر غور را بچائی اچ متان چفتنی جیبو تگیجے ولكم فيها ما تشتهي اللفظ غابة زر نموان فدر كتامي تيري سيقل أكاسي غابة سين دورب بيتان سياد بيالا باسورتي مانا قبا غابة سين لتي ريدا خطنا ہیں اچھی سور مواقع نمبر رفض تقايدان جيتو ہیں بوري واقع بخجان أولي سنور راجيتو كوبر ہیں دي سنو دلالا سيتنا ديبني آخر مفونا جنة جرا أو آخر مسان تو رب دیوئی جنان آخرت اسمو gaafa sanii walumaa qabu wabuudhaa jedhe gaafa sanii namni qabeenya walirra qabaa dhaga'ee jeemmoo duuba akkasitti kassaatu gaa jabaachuu qabna jedhe nama gariitu ibaadaa rabbii kan hin goone suma yeruma nanna isaa oolu duuba akkana jee duuba rabbiin illa alladhiina jechaan isaan nan malee jeem nama waa afur qabu sani mee illa alladhiina isaan nan amanuu jechaani dhugoomsan malee goytaadhaatiin jee akkana ربي سبحانه سني أركان إيمانا قوتتو ككبن جيتشوبر للذين آمنوا إسان ننقويتا رقوم سوار ربين رقوم ساجسان شفا وخدقوم سماليجي أكخنا وعملوا الصالحات ججاني غاري خدلق مليجي والرماس غاري دلق ملي آمنني ثم قبطاون من جرتو مرجئة جنيها مغلط ورمكنا جرا مالكتان آمنني ثم كرمت تينيايا أتبو لا إله إلا الله محمد رسول الله جتم جمنتمي وان كنا جي سباريني سے نمنيس قلبي لان سمنتمي دي توبة صلاة في صومنا في مرة خجم كنو صلاة بات سماتي متقاتي هاي الرحماناتي دوبا وركنا جوج تنافو ربهم بكتكت اللين الذين آمنوا وعملوا الصالحات المجا نمني أمنك تنتعيني في خيسي قلت دلقا غاري دلقا akka kana dalagaan gaariin ta'uu beekadhu waa lama malee yaa nama gartee waan bidaa hundaas guuree waan adda addaa guuree dalagaa gaarii miti tokkummaa kan makkee salaata kanatti yaaseetuma maaliif salaata jennaani imaamu shaafiin baanoo salaata jecha na gaafatta roon kalma salaataa oole kun arge maal salaanni ati salaattu kun salaanni mudragillee numa jira halkanii jaataatu salaannummaan ati mana namni tokko ka'ee yeroo salaanni hin jirre hunda katti abuubee salaatu maal salaanni ati salaatu salaataaf jecha rabbiin na qaba جنان ایسی کا بقا وانا سی مخالفہ یو غیر جمع ربی ربا سنیب جیسو ربی سے قبا جن مار صلاة مخنا بیقو قبضا عبادان اکو انتاس. Dalagaan gaariin ta'u waa lama maleedha. Wanni lamaan maal? Waamilu saalihaati, dalagaalee gaarii ka dalaganii maal? Salaata yookiin dulata, zakaa, hajji, soomana, waan adda addaa hunda, rahima fi maxxanfatu, gaarii sadaqatu, akkana kun cuftinuhu dalagaa gaarii jaamaa. Akkanumaa wajji dalagaan gaariin jaamu yoo Rabbiif ta'e malee, shartii lamaani. Al-ikhlaasu lillahi azza wa jalla, waan dalagdu Rabbiif jecha dalagu. Waan harkanii keessa finnaan kun waa akkanaatii miti, ibaadaa way ajaa'iba godhaa kana jaan dhageesse, asuma namaan na bira jira jettee kanatti tilaaltee kaa hanga duratti tolchitu irra yoo tolchite moo barta biraati tuni. Duuba Rabbiif jecha dalagu, ammaas karaa Nabi Muhammad irra dalagu. Dhuftee ibaadaan hin godhu tun karaa Rabbii keessatti dhuftee je'e. Yoo lamaan kun hin jiraatin, dalagaan kee waliin fuudhamuuti, ifin cinqin, oolu daboona yaa. Duuba waan bira jirtan, isin foonuma qalattanii nyaatu jirtanii, bida dalagu jirtan. Duuba akkana jee, duuba akkana kunoo bifti lama tana. Namni Rabbitti amanee, amantii guutuu ambiyoota hunda Rabbiin itti amanaa jedhan cufattuu amanee, ammas dalagaa gaarii dalagu. Watawaasoo jechaani kawalii dhaaman malee, gamaa gamanaa kawalii dhaaman malee, bilakki tokkichummaa Rabbii kawalii dhaaman maleedha jee. Bilakki jechaani amantii kawalii dhaaman malee. Akka kana hayni asii maali ogguu jan, ulamaan Islaamaa akka Sheekh Usaymiin faan guututti fiju ashar'u jee muttiniisi jedha. La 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 la, shari'aa guututti kawalii dhaaman malee, udkhulu fi silmi kaaffa. Amantiin jiraachuu irraa isin qabu haa ta'u inni si galee. Tanaaf Ibnu Abbaas faan bitawhiidii jechan, Abdallah Ibnu Abbaas faan gaarii kawalii asuma keessa jira ka. Watawaasoo jechaan gamaa gamanaa kawalii dhaaman maleedha jeem, takkaa kawalee maran malee jeem. Bilakki jechaani gaariitti waan haqaa takka kawalee maran maleedha. Dhaamsuma kana walee maruudha bar tuula keessa saffaa akkana jaa, kawalee maran jaa akka kana jechuudha. Namni gartee gaa walee maruu akka kana takkaa kawalii dhaaman maleedha, gamaa gama namaa jetta ji. Tawaasaa jechuu kanaatu madaala gartee gaa irratti wanni gamaa gamana jechuu jirtu jira jechuu. Baaba mufaalaatiin beeytu ati. Duuba akkasitti gaa madaala biraa bakka biraati tuni. Akkan ormaa ka walii dhaame malee, shari'aa guututti warra walii dhaaman maleedha. Watawaasoo jechaan gamaa gamanaa ka walii dhaaman malee, bisabri obsa ka walii dhaaman maleedha jeem. Waa sadi irratti jecha obsuu ka walii dhaaman malee, akkana hayyama Rabbii godhuu irratti ka walii dhaaman, dilii Rabbii irraa obsuu irratti ka walii dhaaman malee, balaa nama buute irratti obsuu irratti ka walii dhaaman malee. Sabriin sadee kana qaba jechuu. الصبر على طاعة الله، hayyama Rabbii godhuu irratti, ibaadaa Rabbii irratti ilmi namaa obsuu, gaalii Rabbii godhuu irratti. والصبر عن معصية الله، dilii Rabbii irraa obsuu, achi deemtee natin zinaan godhin, waan adda addaa barjoon dhugin, nama namatin. Gari namaa kan mukattaa'e nama ciraa ooluu jira miti. Goofataan godha namaan kobalchiisa jettee borutti gubatu teessa. Duuba akkana sadeeffaadha. الصبر على أقدار الله المؤلمة kan ulamaan Islaamaa. Balaa Rabbiin nama fide yookiin kadeeddaa takka tan Rabbiin nama fide irratti, garba feeteen waa taatu san irratti obsu. Akka kana warra kana walii dhaame maleedha. Suuraan wal asrii ta jennu tuni suuraa gabaabina siidhaatiin waan guddoo qabatte jecha. Kanaafuu Imaamu Shaafiin akki jedhan, dureen Islaamaa sun kabar dhibbee gartee lamaa irratti yookiin jaarraa lamaa irratti diin haaromse jedhamu sun, akka Haafiz Ilma Hajar faan kitaaba faa taziifaa keessa jiru dureen Islaamaa sun akki jiru asitti: لو تدبر الناس في هذه السورة لوسعتهم ja. Namni osoo gallallaalee suuruma takkitti xiqqishoo tana keessa, suuraa khaazaa jedhanii sabaa takka nambisin akka isa osoo gallallaalee silaa isaaniif geeyti. Ammoo jechi لو ما أنزل الله إلا هذه السورة لكفتهم جو jecha sahiyaa miti. Tana malee osoo buusuu baate Imaam Shaafiin akkana hin jenne. Kitaaba tooyidaa keessa qaraane yaa. Suula keessatti haa kitaaba tooyidaa deeme dire. Haa, kitaaba kitaa keessatti hin qaraane, jecha sahiyaa miti kun. Kunoo akka kanaatu sayya jechuudha. Digalee namni osoo gartee gallallaalee je akka kanaatu sahiha jechuudha. Ibnu Kasiir faan akkana jee hin dubbatu tafsiira isaa keessatti. Jechi sahiini kana. Haa tabaratati. Duuba akka kana jechuudha. Suuraan tuni gabaabinumaan wajjin meenuma dubbanna, waan ulamaan Islaamaa hiikkaan hiikkaa Quraanaa keessatti dubbatanii. Akkuma Imaamu Shaafiin jee, suuraa guddoodha waan hambifte waan qabdu. Gabaabsee suuraan tun ammaa suuraadha gaaf tokko Amr ilma Aas, Musaylama al-Kazzaab jedhanii, qaallicha kijibaa tokko, anis nabi kaje sanirra gaaf tokko dhaqee jan, keessummaadhaaf bira dhaqee biyya Arabaarraa deeme. Gaafa Rabbiin Nabi Muhammad ergisan jalqaba gartee ergama nabii san akkasitti hogguu inni dhufu, yaa Amri, yeroo sana gaa saahiba keessan san irratti maaltu irra buufamee jee gaafate jan. Maali wanni gartee gaa irra buufame jennaan, suuraa xiqqishoo takkaatu irratti buufamee jeeni jan. لقد أنزلت عليه سورة وجيزة بليغة jeeni jan. Suuraa xiqqishoo takka tawaa cufa qabattuutu irra buufamee jeeni jan inni. Duuba jennaan, maali isiin sun jennaan, kunoo suuraa tana jee suuraa Walasrii irratti qara'e. Duuba Musaylamaan gaafasanii Abdul Kasiiree dubbatee bar akkasitti xiqqishoo akkanatti itti ilaalee suma gattaa'ee duutti ilaale. Yaa Amri, anis bargaanarra ni buufamtee jeen wanni akkasii. Takka gurbaa keessa Muhammad irra buufame sun anis bargaanarra buufamtee jeen. Hay. Quraan Musaylama wayii takkaa dhageesse. Duuba maaltu sirra buufamee jeeni. Akkasitti baranis waan akkasiin irra buufame jennaan, فقال Amrikki jeen: وما هو, maali wanni sirra buufame sun? Gaa keenya san kunoo والعصر إن الإنسان لفي خسر jee suuruma xiqqishoo takka qara'ee waa hedduu keessaa qabdii jeen. Jennaani, yaa wabaruu, yaa wabaruu, akkana jee osoluma dubbachuu deema barinni solee beeyta akkana: yaa wabaruu, yaa wabaruu، وإنما أنت أذنان وصدر وسائرك حفر نقر jee. Quraana Musaylamaati beeku. Yaa osole, yaa osole jeen, ati gurrumaa fi gama qomaa kanaan guddoo, gara olii kanaan guddoodha, qaamni kee kun cufti nuhu gartee hukkataa yookiin dhooqa qaba jechuun ati waan hin jirre takkaa jee. Duuba Amri, maal jetta jeenanii, Quraan akkana kanaan irra buufamee jennaan, dhugatti ani dubbiin sun dhugaa miti jechuun beeyta, maa irraa takkanaa tura na gaafattee jeeni jedhe. Duuba wanni suni gartee gaa dubbiin kun kijiba jechuu keenya sun lubbuun gartee gaa lubbu dubbataa miti ree kun beeku asumaa asuma gallaalee asuma osoluma dubbate kanaa miti baru lamaan teenya والخابزات خبزا والعاجنات عجنا jeetuma warruma biddeena godhuu fi hakooshaa daaku dubbate. Jaartiin isaa jetteeni jal akka sheeyni keenya Shee Hassan Waajjiraadha رحمه الله تعالى joo faqiiha Oromoodhaati. Jaartumaatu dura kijibsiisee jirtu lama maali jennaan, sakee kun manuma keessaa gadi hin bahuu jetteeni jan. Ka Muhammad sun waan hambise hin qabu kun hogguu dhageenya ba namni amanuullee baatu ka haqa gaa yoo dide malee namni numa harkaa mitiire. Akkasitti kee manuma keessa gadi hin bahuu kun kooshumaa fi kana dubbata, kasaammaa sosolumaa fi kana dubbata jechuudha. Kana mallee oduu biraallee Hafiz Ilma Kasiir irraa himee jira. Kanaafuu wanni itti jennu, suuraan tuni suuraa xiqqeenya siidhaatiin gabaabina siidhaatiin wajjin waa hedduu qabattu jechuu haa beeynu. Hayyee. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Akkana jedhu gooftaan. Duuba suuraa namarra jiru kun suuraa 202ti. Maqaan siidhaa Suuratu Takaasurii, suuraa dhaadannaa ilmi namaa walitti hin dhaadatu himtu jechuudha. Yookiin duniyaa heddummeeffannaa ka himtu jecha. Hin goobamin ilma namaa jechuu sanumaa ibsitu jechuu suuraa sanii. Akkana isiin suuraa Makkatti buute, aayanni siidhaatii 8. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkana je gooftaan. Duuba ألهاكم jechaan isin eewwasim, ألهاكم jechaan isin eewwasee jee. Almaan namaa التكاثر jechaani waliddaadatuun isin eewwasee jee, waliddaadannaan isin eewwasee jee. Maali waliddaadatan? Horiidha, abbootiidha. Nuti boo bar Oromoo jechaa maal seeta boo, goftooleedha, hawaatu jechaatuma hin jirtu ji. Warri immoo gooftaa namni fedhe hin tuqatu, lolli jabaan dhalate yoo xiqqoo miidhamanii gaafa jihaadaa jechaa jirra nuti dhaadanna duraati bakka jihaadaatti bakka lolaatti ni jirti jechuu ban nuti nama akkanaati. Nabiin gaaf tokko alayhi salaatu wassalaami ana nabiyyu laa kadib ana ibnu Abdul Muttalib hin jenne boo. Dhugaa annabi kijibaadhaa si miti, dubbiin tun dubbii dhugaati. Ani ilma Abdul Muttalib jee si gale bakka lolaatti moo. Akkana duuba gatteessanii tussanii mini tan Rabbiin dubbatu tuni alhaakum jechaan isin eewasee jaa akkana tokko shaakalif beekaa bara isin shaakalim gariin nama bara kana hedduu beekaa mere alhaakum jechaan isin shaakalee kana beekaa isin eewase duuba yookiin isin garagalche attakaasuru dhaadannaan isin eewasee je yookiin walit dhaadatuun isin eewasee je. Maalin dhiiroo ilmi namaa walit dhaadatu guucan akkana horiidhaan walit dhaadata, abbootiidhaan walit dhaadata, kan kakkanaa kakkanaati, gosti tiyya takkanaati jeela. التكاثر في الأموال والأولاد heddummeeffannaadhaan takkaa walit dhaadannaan horii keessatti takkaa ilmaan keessatti duuba akka kana isin eewasee jee takaasuru jechaan heddummeeffannaan jee duniyaa takkaa heddummeeffannaan yookiin walit dhaadannaan isin eewasee jee nuti kakkana kakkanaati shanyii kanaati jechuun duniyaan teenya akkana jette ana aksaru minka maalan naa horii taatu ilmaan horii cufana sirra qaba jette maali jedhu Rabbiin isin eewasee maalirraa isin heewasuun sun bar wahirraa gara nama galchuudha abona heewastu dalagaa tiyyarraa naman jettu akhiraarraa heewasee bar ilma namaa moo isin heewase dubbii booda isinii bu'aa qabdurraa dubbii akhiraarraa isin heewase yookiin gara isin galche dhaadannaa walit dhaadannaanii akkana duniyaadhaan ilmaaniin hattaa zurtumul maqaabiraa hamma duutanii qabrii ziyaartanitti jim takkaa hattaa zurtum jechaanii hamma dhaytanitti almaqaabira jechaanii qabroota hamma dhaytanitti je darrabbaa jedhanii hamma darrabbaa dhaytanitti je hamma dhaytanii gartee gaa hattaa zurtum jechaan bar ziyaadhaadha hamma qabrii dhaytan takkatti jechuuchi dhaytanii takka hanga qabrii ziyaartan jechuun akkam duutanii odoonuma asiin walit dhaadattanii muka akkanaati horii asii gargalchitanii horiin kiyya kana abaluurra kanaa irra hedduudha an 100 qaba orruma gammoojjiittuma dhiisime meeqa qabda ogguu janiin la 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 hangana himuun hin jiruu jaa dhoorkaadha maali haboo booranuman dhaqiniin siyaa barate qabaataa booranaadha sii galee ilmaan Oromooti barbo duuba hedduu qabeenya qabani ifattuu horiidhaati laala nuti gartee gaa karra hanganaa bakka akkanaati qaba jechuu malee hangana jechuun mantaatu jechuu bara hangana qaba jedhanii lakkaawanii. Zakarraa baasu rabbii jii namni gartee lakkaawee horii hangana ga'ee jee zakaa sillarraa baasu qabaa miti. Duuba rabbiin waa qajeelchu. Duuba akkana je'attaa turtum hamma dhaytanitti almaqaabira jechaanii qabroota hamma dhaytanitti duutanii sanumarra duutanii jechuu kanaatu zaahira. Hamma dhaytanii qabrii ziyaartanii jettuu sanuma fa'a. Hamma qabrii dhaytanitti ya rabbi. Kuno kanaatu zaahira jechuudha. Gaarii. Duuba kana bira kunnee hattaa zurtumul maqaabira hiikkaan lamadaa hattaa zurtum jechaani amma ziyaartanitti almaqaabira warra qabriidhaa takka hattaa zurtum amma dubbattan takkatti almaqaabira warra dhume ka qabrii keessa jiru amma dubbattanitti akkam jedhii deemi qabroota keenya akka Sheekh Ibn Usaymiin baanu lakkooytaniinuu isinirra hedduu kuno kunis qabriinsa kuni qabriinsa gara lamaani wanni kun hanga warra qabrii gartee gaadha isan takkatti isaan dubbattanii maaliin warra qabrii keessaa geessanii abbaan kiyya kakkanaati mariyyoon keenya kakkanaati jette takka tana takka hoo achittuu dhaqanii deemi ilaali qabrii teenyaa fi gartee gaa'ee warra jiru lakkaawanii nuti isinirra gooti teenyarra guddoodha teessanirra nu guddoodha hattaa warra dhumellee yoo ilaalte qabrii deemte yoo lakkooyte laala min gachi dhaqee qabrii abaluu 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 jee ilaale kuno tafsira ulama islaama laale duuba hanga akkana jettan takkatti illee dhaaje kanarraa jabaan tafsirri kame gujan hanga warri qabrii dubbatan jechuun hammuma dhaytanii qabrii ziyaartan takkatti jechuudha duutanii jechuudha tanarra duutanii akka kana jechuudha bara kanaafuu kana jee duuba hattaa zurtumul maqaabira duuba asirraa maal fudhanna ogguu jenne hamma gartee dhaytanii qabrii gartee ga'a duutanii qabrii dhaytan takkatti jecha. Asirraa wanni fudhannummaa duuba ilmi namaa duniyaan dhaadata, ilmaanin dhaadata, waan adda addaatiin dhaadata. Asirraa wanni fudhannu mahikaa lamaan jedhe. Tokko hamma duutanii qabrii dhaytanitti kanatu mul'ataadha. Kalamadaa immoo hamma gartee gaa wali dhaadattanitti, sanyii teessaniin, horii keessanii, hattaa hanga warra dhume dubbattanitti, deebii qabroota keenyaa ulaali jettanii. Akkana heddumminarraa hanga kanaa wali dhaadattanitti jechuudha. Kanarraa, ayata kanarraa, asirraa faayidaa guddoo takka irraa fudhachuu qabna. Maali wanni irraa fudhannu? Qabriin bakka dhaqanii ziyaaranii mana boodaatii miti jechuu irraa fudhanna. Manni sanii achi ka biraa hafe. Manni sadi, الدور ثلاثة عند علماء أهل السنة والجماعة. Manni sadii barka Quraana fediisa keessa yerootti. Tokko ka duniyaati, tokko barzakh jedhanii ka qabriiti. Kun ka kuunoo namu kaafamee gartee galata galfamuu taa'u san, guyyaa galataa yookiin guyyaa jazaa sani. Duuba kanaafuu asitti immoo wanni irraa fudhannu, duuba maal irraa fudhanna yoo jenne, qabriin mana ziyaaraatii hadhaqani jechuudha. Kanii mana biraatti irraa namni bakka ziyaara takka wayichitti hafa, wayichitti hafa irraa galaa jechuu bakka ziyaaran takka. Kanarraahu Umar ilma Abdulaziz, mootiin gartee gaa islaamaa yookiin mootiin gartee gaa biyya Arabaa keessa beekamaan suni, رحمه الله تعالى, asirraa wanni fudhate jedhan. Maal jee daliila kanarraa fudhate? على أن الزائر لا بد أن يرجع إلى وطنه jedhan. Aboo, namni nama ziyaare tokko ganda saggaluu keessan qabu, qabriin daawwaa ganda gartee ziyaarani malee gandatti hafanii miti jechuudha. Kanaafuu namtichummaan tiiffataan tokko akka ulamaan islaamaa, akka Sheekh Ibn Usaymiin, ulamaan biraa hin deemtu. Nama qara'u tokko dhaga'ee baadiyyummaa dhufee bakka tana suuraa kana isaa qara'u dhaga'ee, ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر dhaga'ee akki jechan, yaa booqqasaatu namni gartee nama ziyaare ziyaara irraa galuu irraa finsan qabu, haafamuuf teenyaa jechan. Afaan Arabaa kana galee bar akkana Quraan afaan Arabaatiin buufamee miti, kanaaf galeefi jechuudha bar. Wallaahi kana jecha, wallaahi ما الزائر بمقيم jechan, wallaahi لنبعثن, wallaahi kaafamuuf jiraanna jechan. Nuti namni nama ziyaare tokko warra biyyaatii miti jechan. Duuba namni nama ziyaaru dhaqee gala jechu. Asirraa wanni fedhannu maali? Dogoggora gariin namaa warra gartee majallaa akka afaan Arabatti yookiin doose beektusta yookiin galmee adda addaa hunda keessa katabanii ja'an dogoggora jechuu beekna. Ogguu namni tokko du'e maal jedhan? انتقل فلان إلى مثواه الأخير jedhan. على روح الفاتحة jedhanii barsa biraa jedhan. Duuba namni انتقل فلان abaluu ogguu du'e jedhan, انتقل إلى مثواه الأخير jedhan. Ah, mana isaa boodatti galee gaa abaluu jedhan. Hangammatti biyya Arabaa keessatti majalanii wanni kana sun hangam takka deemaa jirti. Digale kanaaf ulamaa'ii sunnaadhaaf akka Sheekh Nusaymiin faan, هذا كلام باطل وكذب jedha. Haasawa kijiba, haasawa karaa hin qabne jechuudha. Namni mana boodaati jechuun, لأن القبر ليس مثواه الأخيرة. Qabriin bar mana boodaatii miti, mana sanii booda hafe. Akka kana jecha ilmi namaa yoo kana yaade, akka labdiinsaa jettu kana, انتقل فلان إلى مثواه الأخير, abalu bar siqee kara gartee mana isaa boodaa kajaansan gartee yoo kana yaadu taate ni kafraa'u. Hay, yoo aqiidaadhaaf akkana qabaatu ta'e, لصار كافرا بالبعث. Ni kaafamaa, namni qabri irraa kaafamuuf ta'a sanatti kafre jechuudha. والكفر بالبعث ردة عن الإسلام. Hangan tana nun galle, namni gartee gaafa du'an hin kaafamu jee, rabbiin nama kana qabrii keessa baasu hin jiraatu. Duuba akkana yaadu yoo ta'e dogoggora irra jira jechuu. Namni kana yoo akkana yaadu taate ni kafra. Ammoo ummanni akkana waa yaadanii kisaanii jechuun jechi isaanii jecha baatila, jecha bakka hin qabne, waan ja'an waan isaanirraa ba'u kana hin beekan jechuu. Kanaafuu waan afaan hin ja'aniif ulamaan islaamaa gurguddoon meeqaatamii kitaabatti katabe, akka namni gartee المناهي اللفظية jedhanii waan afaan hin dubbatan tarraa ergaman dhoorkaman jedhanii. Akka kana duuba waan mataa isaanii irraa bahu hin beekanii. أيام دوبا كان جين ربنا تزرتم أما رأيتني المقابر قبروتا أما رأيتني تيجيم ودوبا لله دستنو تدو أما قلتني دنيا تنرى قلتني تي دنيا أنقرتي قايسين وستي akka kana heddummeeffannaan takka dhaadannaa walitti dhaadatuun ilmaanii fi horiidhaan akhiraarraa isin eewwase guyyaa boodaa sanirraa bakka oolan irra bakka bulan wayyaa duniyaan bakka oolanii kallaa jedhuuba rabbiin kallaa jechaani haa dhorkamuu namni kana dalagu haa dhorkamuu duniyaan isa eewwasuu kanarraa haa dhorkamuu takkaa kallaa lakkii lakkii soofa taalamuuna jechaani wili beekuu jiraattanii akkan kallaan dhugaas ni ta'a jennee bar dhugumatti wiliira beekuu jiraattanii maal booddeen teessan akkamii isin warri duniyaatti akkatti eewwasame kuni booda beekuu jiraattan jecha dubbiin isin hin galle birraa sun bariini ibaadaan abaluu maal goote ilmiin abaluu abaluufu maal goote la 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 birraa sun bariini jedhu birraa beeyta gaafa adaan hundi maan dhufee gartee kun dhufee gartee guyyaa oomishaa sun gahini jechu guyyaa namni waan facaafate muratu san duuba rabbiin itti deebisee summaa igana kallaa jechaani dhugattiin soofa yaasa soofa taalamuuna jechaani wili beekuu jiraattanii je akkana itti deebisee rabbiin waan kana waan jabdu jechu wili isinii galuu teessi wili isinii galuu teessi jabeessu jecha kanatti deebise akkana jeeni wili isinii galuu teessi je wili beekuu teessan jechuun waan itti dhufaa jirtan takkaahuu waan keessa jirtan kana warri duniyaatti kasii eewwasame kuni wili beekuu ta'a jechuudha. كلا جتان لقمتهم لو تعلمون جتان ودو بيتني علم اليقين جتان بيت بيكم سمركني ودو بيتني ودو بيكم سمركني لا بيتني بيكم سبوتو جتا يقين جتون بيتو بيكم سمركني لا ودو بيتني لما افتخرتم جتان سلاوا والاستندادتني الماني في joolleedhaa fi duniyaadhaanii waa walitti hin dhaadattanii looyii kanaaf bakka itti firraa lafa kaan qabaabas silaa gartee egaa saniin godheefi gar كما يقوله شيخنا تولا حفظه الله تعالى دوبا كلا لو تعلمون أكني دور كما تكارو قمت ودو خبيتا تاتني دبين تيسن تبودا قرتي وسني قلت علم اليقين بيكم سمركني ودو خبيتا تاتني دبين سمتو بي سلا وان تكاو لما ألهاكم التكاثر سلا واسنين هو سجتشون دنيا ولتادتون دنيا هدو ميفتشو واسن هني وسو وان بودا سني بوا قبر راهي ها لفقين جتشو بس ولد برسون انتهوا سلا ما يعني ما شغلكم يعني ولا ما يوان قدر نشوفه نتها سلا قرتي وولد امدادتني تكا دنيا سلا واسنين هو وسو جني لفقين جتشو بس نعم تنافو ابن هشام فان كتاب ساخ قرآن في كتاب منهوي داسن مغني لبيب ابن هشام جاري كتاب سن كيس تلوي تنافو غورا کرتے بکت سل فخام تخنو اکنا جن کلا جتان لغمت لو تعلمون جتان ودو بیتنی جن علم اليقین جتان بكل سمر کنی ودو بیتنی لصداتم جتان سلان دور کمتنی وما ألاكم التكاثر سلا وإسنين وسو دنيا تميفتون الماني ولد عادته وإسنين وسو خلو بالركن اللي فقاي قرآن فسر وجد أكنا جتشو هكام قرآن مغني دوبا كتاب تفسيرات جتو قصد عليه تفسير خيزت مالي في كتبنية جناني أغناني مغني ججل لكيسة مغني خياران دروم سيجي يعني من شاء رحمه الله تعالى دوبا خنابوك خنا جتشو ونخو ولي كرون تاسو جتشو ماس وننو قلو قبل نمني قرينين فسر جيتي كلا رقمتي لو تعلمون ودوبيتني علم اليقين بيكون سمركني ودوبيتني لترون الجحيم سلا إبدسن إجاني قرتني لا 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 دفكر نمني خنا جي فسرو نمني قرين ميقاتم أكمت غمغري قرآن فسر قوني جي أكا قرتي زجاجي موفرائن توكو قرآن خيستي خكنا كرو قونك جي تساءلون به والأرحام يكف دك كرو قونك فبيتي يقول لين صلاة مالين صلاة متي خيسا بيتي مجي دوبرني ميلا لا شيخ ابن تيمية بابا كثرة كثير بتو مالك جي قرين ما Ka wali kuchiisuu jira jechi hoo waqfiin achitti ichuman dhaabi. Loowii bakkatti irraa ofirraa lafa keessu yoo wallaalte hin baranne, quraana hin balleessin jechu, quraana hiikutti hin jirtu. Sii galee akkasitti kun asii lafaa ka'a. Latarawunna aljahim. Amma akka isaatti dunuma tana irrattuu namni osoo beekumsa mirkanii tokko waan akhiraa san ka beeku taate ibidda san ijaan argaa jechuu bar sila. Lalallalmime. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Caakkeen hundi duuba gartee kaa caak caak jette duuba aboo akkanaa miti meeji. Akkana jeeni silaa jechumadhuma jecha ilmal yaqiinii kanarra dhaabnee jawaaba lafa keenyeef hin hafne asii kaafna. Akkana jeeni kunoo latarawunna wallaahi ni gartanii jee aljahiima ibidda jahannam sanii ni gartanii jee akkana jechuudha. Arkuuf jiraattan wallaahi ibidda jahannam san Rabbiin kakatee. Laaminsa kakuuti. Dimshaashni dubbiidhaa kun asumaa lafaa ka'e jechuudha. Ka duraaniin walitti hiitee walitti hin qara'in akka Sheekh Ibn Usaymiin baanu garin namaa qaraatumaa ka walitti qara'ee waqfii latarawunna aljahiim irra dhaabuu jira jee. Ni galee dogoggora hiikkaanis. Harkuun keessan takka harkuudhaaf teessan ibidda jahannam sanii wallaahi harkuudhaaf teessanii jee. Thumma jechaan eeganaa Rabbiin ammaasiisi jabeessee latarawunnaa jechaan isiini gartanii ibidda sanii isii san harkuuf jiraattanii ayna alyaqiini akkana beekumsa ijaa ayna alyaqiin hogguu jedhan akkana beekumsa harkaa ijaa tokko san arkuu teeysanii, ayna alyaqiin jechuun ija teeysaniini mirkaniin arkuu teeysanii akka kana jechuudha bar. Beekumsa gartee harkinsaatiin akkana ija teeysaniin arkuu teeysanii takkaa'uu arkaa zaahira jedhin nu himan akka kana bar. Ayna alyaqiin jechuun arkaa zaahiraatti ijaan arkuu teeysanii ijaan. Gaari waa sadi dabaruuf teenya arra. Odoo sadeen kana maleellee dabaruu baanne arra ni ga'a jechu quraana irraa. Nuti hogguu dubbannu gaa beeki maddi gartee gaa ulamaa'ii islaamaa gurguddoo salafarraa malee dubbannu. Intabi woo kanatti maarreen jiinjiha. Akkanuma. Akkana jee duuba Rabbiin arkaa zaahiraa yookiin yoo ijaan arkuu teessanii. Akka kana. Duuba Rabbiin akkana jeeni latusaalunna yawma idin jechaani gaafatu eegana akkana summa latusaalunna jechaan gaafatamuuf teessan yawma idin jechaani guyyaa qiyaamaa san gaafatamuuf teessan ani na'iimi jechaani qananiilee Rabbiin isinirraa isinii qananii irraa gaafatamuuf teessanii qananii Rabbiin isinii ta'e irraa gaafatamuu teessanii hattaa hanga bishaan qabbanaa waan dhugdan irraa gaafatamtan takkatti. Gaaf tokko Nabiin alayhi salaatu wassalaami akkuma gabbeessicha hadiisa seeya keessa jirutti akkasitti ogguu gabbahu Abi Hureyraa ogguu nabirraa nu odeessu akkana jedha. Nabiin alayhi salaatu wassalaami gaaf tokko gabbaheeti Abuu Bakri faa akkasuma Umarii fi Abuu Bakri ka bakka takka tatta'an arke. Nabiin itti dhufeeti hadiisni gartee hadiisa sahiha. Hay maal asii gootanii maaltu gartee gaa asin si fidee maal asii gootan jennaan. Boo maaltu asin tatteessise bakka tana maa tetteessan jennaan. Walladii ba'athaka bilhaqqi maa akhrajanaa min buyuutinaa wallaahi isa gartee haqa gartee gaa dhuguma saniin haqaan si erge saniin kakanne Rabbii saniin kakanne mana keenyaa waan nun baafne illa ju'u jedhani beela malee. Beelaan nu baase. Qaala nabiinis walladii ba'athanii bilhaqqi isaa kaan na erge sani kakadhe maa akhrajanii ghayru anis beela malee wanni gartee na baase yeroo tan oofu jiru hin jiru. Kan namni gariin irra duniyaa gartee lafatti irra deemu. Duuba nabii Rabbiiti akkamitti akkatti hin taaneef maarreedhaa jee garii nama bar waan biraatu mataa isaa keessa dhufa. Duniyaan gaarri zaabaa hundi irra fidame dantaan qabu duniyaa tanaatu Rabbi biratti goblaa gartee bookeedhaan madaallee ati ka duniyatti fitiname yookiin galafame. Duuba jennaani akkasii wajjin deemanii mana gurbaa tokko ka gartee warra Madiinaadhaa bira dhaqanii akkasitti warri isaatiis afaan baatee la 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 haadha bi Muhammad faa dhufee miti. Fastaqbalatuhum almar'a jaartiin gartee gaaramticha abbaan mana hin jiru abbaan manaa oguu gartee isaan dhaqan jaartiidhaa jira afaan baatee nabiin gaafatee eyna fulaan jeeni abaluu eessa jira abbaan manaa jennaan bishaan nu waraabuu kutee bishaan bareedaa nuu fiduu kutee kun asuma keessa bakka jaartii bishaan dhaqanii ijuus numa jira. Ee gaariidha ka yaa boo maal godhatta nabiin dalagaa warra isaa keessa akka ta'u ta'e jaa. Duuba. Bishaan nuu fiduu kutee jennaan akkasitti eeganaa namtichi dhufee bishaan isaatis fidee qarbataan fidee rarraasee chuma kaa'ee akkasittichi deemee kaa gurruu timiraa fidee mureetuma fidee kan irraa guureellee hin fidiniif akkanuma fidee dura kaa'ee jirtu tana. Eenyu dhufe? Bara ergama Rabbiitu dhufe alayhi salaatu wassalaam. Duuba akkasi dura kaa'ee maa keessaan hin guurin, laa laa laa, isinummaan akka laaltanii keessaa filattan jechuufin isinii fidee jeen, ija teessaniin jeeni. Alaa kunta itanayta jennaan nabi maa irraa guurtee nuuf jenni, la isin akka keessaa laallatanii filattanii nyaattan jeetiin isinii fidee. Duuba akkasitti gaa kuni gaa kabajamaan kuni radiyallahu anhu ka'ee ablee fudhatee hogguunni gaggaragalu, iyyaaka wal haluuba jeen nabiin, awoogaa tanuma gartee aananii qofa nutti hin qalin, warree qaluu deema. Duuba akkasitti nabiin alayhi salaatu wassalaam eeganaa namtichi qalee fi kan hunda nyaatanii achi booda akki je'eeni, latas'alunna an haadaa yawma alqiyaamaa jeen, guyyaa qiyaamaa yaa jarana qananii akkanatti gartee har'aan tana gurbaan kun hunda asitti nuu fidee, qananii inni nuu ta'e kana Rabbiitu gartee isarraa unuu kenne, guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamuu teessanii akkana je'een jechuu bara. Akkasanitti duuba hadiisni hadiisa Muslimii, ilmi namaa hattaa bishaan qabbanaawaa irraa gaafatama jechuudha. Bishaan qabbanaawaa fooyyeedha. Imaamu Shaafiin osoo shari'aan dhiisinaan jetteen bishaan qabbanaawaa numaan dhiisaa jedhan. Eeguma biyya sana dhufne garree nuti kana. Ni galee duuba edaan oowwi biyya tanaa waa fooyyee miti. Aboo beetii teessan jiddu jireessa taariika katabu jirtaa wayii bar jedhe. Oowwaa fi qabbana keessa jiddu jireessa jechuu jirraa misa silaas barreessa jirra. Duuba akkana jeeni, qananiirraa ilmi namaa gaafatamuuf jira jechuu. Irratti gartee irratti qananii Rabbii tana itti kabre moo, akkasi Rabbi isaa galatoonfatee akka Rabbiin isaa fida'u godhe moo jechuurraa gaafatamuuf jira jechuu. Duuba asitti waa takka taniin je'u gabaabsee, tokko yoo as utaalee waa sadi meeddaan nuu himaadhaa dila saddaan nuun galle yoo jiyoo, wanni sadeen maali? Haqqal yaqiin waan jedhamu taakka, ayna al yaqiin, ilma al yaqiin, akkana akka kana jechu, ilma al yaqiinii fi bakkuma dhufettu namni tokko mal farqu bayna haqqi al-yaqiini wa ayni al-yaqiini wa ilmi al-yaqiini yoo siin jee, waa sadeen kana arrarra beekaa gartee yoo beekaa islaamaa guddaa tokko rahimahullahu ta'ala gaafi inni irraa gaafatamee deebisaa godheen ibsa nuu kenna insha Allahu ta'ala. سئل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى الحراني، شيخ الإسلام ابن تيمية سني قافتمي عن قوله تعالى حق اليقين akkana jecha kanarraa gaafatame, beekumsa gartee dhugaadhaa yookiin mirkanii tokko kaja'amee fi عين اليقين kajamu, علم اليقين ammaas waan jedhamu irraa gaafatame sadeen kana. Maal jee deebisaa godhe? فأجاب رحمه الله, deebisaa godhe, الحمد لله رب العالمين, faaruun ka goytaati. للناس في هذه الأسماء مقالات معروفة جي. علماء الإسلام واسدين كان دباسو غيستي جتش بكم تورا جرافي، منها الرهانو قالوا سنرى أن يقال جامو علم اليقين وجوجان بكم سمر كني خجامو ما علمه بالسماع، وأن من دقيت همني في بيت كبرك، والخبر أدو همني في، والقياس والنظر أكنا أمس irra geeffatee kana ta'uun dhabdu jee oduudhaan takkaa wanna gar jechuun laalchaa miti gallallaalee jechu ijaanii miti. Idan ilma yaqiin oguujaan beekumsa mirkanii jechuun waan oduudhaan barte namarraa dhageeyse jechuu. Haya, عين اليقين oguujanoo ما شاهده وعاينه بالبصر, waan ija isaatiin arge, arkaa ija wanni itti jennu tana, waan gartee gaa keessa jiraate bira dhufee, ما شاهده waan bira dhufee, وعاينه بالبصر ija isaatiin ka arke jechuu kana عين اليقين jani, waan ija isaatiin arke jechuu. Amma ka duraa ogguudha ilma yaqiin jechuun maali jenne, dubbii takka tan oduudhaan barate kana jechuun, waan oduu namaatti irraa dhageessee barteen suni maal jama? Beekumsa mirkaniidhaati gaasiif himanii kana jechuu mirkani, abaluun na hime, nama amanamaa kaasi himame kun sani عين اليقين yoo jennu akkana ija mirkanii jechuu basila zaahirri siidha, harkaa ijaa jechuma jechuun. Jechuun waan ijaan namni arke jechuun. Haya, haqqal yaqiin hogguu janoo kamtu irra jabaadha? Arte ijaan arke tanarra wani jabaa ni arte yoo jedhe. Dhugaa mirkaniidhaa jechuun maa baasharahu wa wajadahu wa dhaaqahu wa arafahu bil i'tibaar. Waan hojiin keessa seenee dhandhamee wanni sun takkanaati jechuu arkeen beekkumsa haqaa ka dhugaa jechuun akkana jechuu. Akka nama dayma harka kaayee akkanatti ni mi'aawamu mi'aawu laalee gartee kana jechuu. Tanaafuu fakkeesseeti wa arafahu bil i'tibaar itti gallaalee kunoo hojiidhaan ijaan arkee dhandhamee falawwalu ka duraa ka duraa kami oggoo jenne ilmal yaqiin akkana. Ilmal yaqiin jechuun mislu man ukhbira akka nama odeeyfameeti anna hunaaka asalan daymaa jira kuno bakka akkana Iskandariyaa maan jenne biyya san jirra nuti maslaa beek Kaayiroo keessa jirraami duuba kun achitti wasaddaqa almukhbira akka kana jechuu kani gartee gaa dhugoomse nama san bar daymi kana dayma bareedaa achi jiraa jechuu hogguu dhage ma'adii maan jenne ji ganda Oromoon jirtu san duuba asumaa dhageessee beeke kunoo laal dayma akkana akkana achi jira jechuu fi odeessanii miti kuni maal jama hogguu jan ilmul yaqiini oo ra'aa takkaa ka arke aasaar al-asali gagaafa lafatti arke ka akkan asxaa daymaa ka arke fastadalla ala wujuudi daymi ni jira jechuu ka beeke jechuu. Naannawa kana gartee ganda dayma alatti kana facaasanii jiru yoo arke dayma gartee kana gartee gagaa lafa jiru ahaa daymaa jira naannawa kana jedhee ka beeke jechuudha. Idan akkana jechuun ilma yaqiin beekumsa mirkanii jechuun waan namni gartee gaa oduudhaan bare jechuun akka nama daymaa bakka kana jira jechuun galteetii fi kun kana kalamadaa wasaalii kalamadaa kamii hogguu jenne ayn yaqiin jedhe ayn yaqiin beekumsa gartee gaa ijaa yookiin harkaa ijaa ka jenne suni mislu man ra'a al-asala akka nama dayma arkeeti wa shaahadahu wa aayanahu bira dhufee kunu hin tuqanne immoo malee harkaan la bakka tanaan nu galuu ta'a biyya teenya irratti dayma gortan biran kutan jedhanii doo quba kaanii sii galee aadaa godhatanii akka waan gartee waan biraa duuba san hin geenye bakka sani amma dayma ijaan arke kunoo daymi kunoo kana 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 jechuu arke. نعم وهذا أعلى قناة الرؤول كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليس الخبر كالمعاينة ليس المخبر كالمعاين أدين سهية أكنت نجرة ليس المخبر جت نمني ودي فمتك كالمعاين كلام جانر كن ثاني وقال ليس الخبر كالمعاينة جت أظن ما أديسن أكيد جانر كلام ثاني جت خدراني سن كغرتي دران دايما غنت بك كنا جرا جچو دغه جا خبرت في دايما جانر كسن خلاص الراول خبر كم خنا رجبا رجانا جساتي نركي خلو خنا يا من الكرام يا لا تدنو فتسرما قد فما رايك من سمع يا نما علم خبر جماعات asik dhiyaatee gartee gamaa ijaan hin garree waan duraan si odeessan san namni ijaan arke gartee kanama gartee gurraan dhagayeetii miti duuba sharii aqiidaa xahawiyyaa fakka sharii aqiidaa xahawiyyaa faa keessatti ibnu abil aziz kan fuudha duuba asitti ka kana jisni sadiya sahiya kanaatu irraa oli ka kanarraa oli ma darajaa sadeen haa beeynu wasaalisu ka sadeeyfaadha fakkiin ka sadeeyfaadha haqqal yaqiinii hafe bee ilma alyaqiin himne dayma halaala dhagaye عين اليقين مو إجان أركي كسدي فداو مثل من ذاق الأسل نما دايما دندم جيتو كان أركا خاي أكا خري غوزن قب ما لالي برا خطير كبني مدي كنا أركا خايني مع وافي مع خلالي جيتو ووجد طعمه وحلاوته خدم تميو دايمين ما بريد جيتو أركا خري غوزن تناسو هندم نبري جمال أركي مالي دايما تو أركي مو دوبا خنات ومعلوم أن هذا أعلى مما قبله خلاص سني أولي جتشو كنو صدقة صدق كان بيخو قبنا بيكم سنة مني بيخو صدق مخان لا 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 سبا قرآن ني خجو قبكي تم قرتيغا جلسة دنبينيت أكا خانا جتشو ميكم تدبين وجن خمت الرجبا دا واسده الرا ونسدين مالي يوجن حق اليقين تاكا عين اليقين علم اليقين جلسة دين كان الرا خمت الرا أوليون جعن ترتيب ستيوني فنين دي بسوطاتك قبولي دراتي. tokko. علم اليقين تاكا اتشانسين ماسيس عين اليقين خرابودا حق اليقين. أكما والدرة دبن خناتي خدرا راغدي ختان راغدي خرابوما الراؤول جيتشو بيكم تنمني هذا يعلم هذا العلم حق اليقين يوجن وبكم سر أتشنا ابن بيخ جيتشو. أكخنا شيخ الإسلام ابن تيمية أكست دبتك كتابة فقرت إفساسا وفي فتاوى خيسة جروتي أكخنا جيتشو. غاري بلين كينيا أسمرت هذا من أرانتنا نمني آيات متقوه برده ونكسي ونفني دوبا داوتو توقوجان daawwee biraa bu'aan qabdu namni maali jechu ijaan arkee dhugaa waan takka garteegaa afaaniin akkasitti mushaafahaa jedhanii barsiisaa tokkorraa afaaniin fudhatuun jabduudha. Saniifuu namni dhugaa saniifuu jabaadha. Ammoo daawwatee tokko akkanuma galee kitaaba laalle yookiin kitaaba tokko qabatee irratti hin katabanne hin barreeffanne nuti wani yaadnu barattoota ilmiidhaa nama quraanaan baradha juus kitaaba tokko qabaadhu ulamaa'in islaamaa akki jedhan. حفظي قرآن قرآن كتابني نفذ جته كتابة قرآن حفظ جت غفري نما صفا بكني ديمو يوفي فترئيساتي بيغ جتو نمني خنا بوي كا قرآن الرما كتاب خنا سلفا بوته لكش مرة تقبضي دربته أكبي من باقي درسا مشكانو قوته أسين سودي والبر جرامي تيري ها أكاسي كون سما تربان تو كون كنا كتابته خير يا أبا عبد الله شفت الله بكا يعني ثم دخلوا زرتو خلال كتاب خنا تكتبه ستكن وري خير براغوته رمني غا كتبنا جتي انت سنغرتي غا فدراتي لو كان جنة تنبينا دوبا ايوان تجنون دامو برتوساس غبود اتني نمن كتابة قرة تفسير اسكرو مالي ونمان كتبتشو دبدب السورة كيو اجل برتمدت نمتين تو اي اكخنا جتشو ون خنا الراس ان شاء الله تعالى اسمت تعالى اسمها بقول بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.